أنا كني سيفان سنس ميتا أنا نوم أسينا باسي جولت أنا برنا فيتشانا غورا أوام برنا غورنا أنا ولا دوفتا نركو جراناتي عليكم روزي ترى كماري بنات شكوك ساينتي ترى وفي إمامي إموجي بمالي يشينا وأنتنا كنا سيالما بقى أنا باسانغو بدي دوفتا ولا بلا أنا من برام بربان دوفتا والله روزي كو ولو كنت اسمي ميو سيدان دامي في أنا الأكسجين رابكنجو أستر نادي ده والكتاس ولا جد نادي ده أوكي إيه توجه كابتشاو سدي ليلا نجار من نجار لا تاي وأنا من نجار بالكم نسوا كاو مالني إيشي إذا إنغوني غورا ما كان تري إنغوني روزي كم قدام أنا بانغ واندو كله mana mubeti fi mana wanu fitti angadan denyo turre أيه angan digelle kabu amma wannan sini da wala ka tayi to rozi ona daga jiratte akka nama tokkotti waan yaadanatti dhagaame tokko sheersii godhanis maali gargaarsi tokko rakkoo hin qabu gargaarsi edas gargaaramaa ture ammas gargaaramuu dandeessi mucaa kana yeroodhaaf nama gorsuutu dhime malee gargaarsa caalaa amma maanni lubbuun deebisuu kan du'e haadha isheeti akka isiin itti ajjeefamte baay'ee namatti ulfaata ajjechaasuu kanneessaadha ukkutamteeti kan isiin reeffallee danaazaan sillee awwaalcha sirriitti hin arganne yeroo kana irratti maallaqni hanga tokko hammuma achi keessaa isiidhaa baasu argameera taanaan namoota waan kana maallaqa sanaa harka ofiirraan gahanii mucaa kanatti deemanii mucaa kana achi keessaa akka jarri baasanu kanarratti hojjedha. Malamma mucaan gargaarsi Boris taaziyaa teessee kaatee miiliyoonaan guuramuu danda'a maallaqni waan tokko. Maaster kee yaa bibi bar amma garuu edda laayivii lamatti sagantaa tokko Mubaarik namoota sooshaal miidiyaa irratti dhageettii qaban walitti qabannee jaraa wajjin sagantaa guddaa tokko qopheessinee mucaa kana gargaaramuun haala sirriitti gargaaramuu dandeessi. Maallaqni edda bu'uun immoo edda bu'ame suni hamma tokko paaspoortii sana ID sana irraa hin kaffala taanaan ID'n si irraa kaffalamee mucaanis miidiyaa irratti asiif achi gortee hin boo'iniiti. Namoota ija qaban si wajjin haasoo wajjin haasa'i yeroo kanaati birriin funaanamees lubbuu haadha kan keetii deebisuu hin danda'u numa hundatti iyyuu madaabiraa ta'aa jira ammas ati miidhamteen nama madaabiraa ta'uu deema. Gabbooftee boossee lama mana madaamii keessatti bar sagalee wal qabanii haasa'uun hin danda'amu bo'anii baachuu dhiisiti yaa maaster wallaahi wabillahi du'aadhaan moo warrumaadhaan namnetu beeka jechuudha. Ani ergaati kiyya duuti amata sadii guutaa jira garuu ammallee onnee kiyya na dhukkuba naasuu yeroo sana rifadde jechuudha warra bulkaafa. Dhugaadha roozii yaanni kan kennan deeggaraan nuti warri haadha hin qabne nuti carraa al tokko arganne haadha keenya argine jenna kaleessa haadha kan keenya gariin kan keenya yookiin yaalchifnee itti dadhabnee awwaallanne yookiin biyya biraa teenye maallaqatti erginee akkamsiisnee fayyifachuuf yaalleeyyi utuu yaalamtee hin danda'in lubbuu ishii kan dhabne hedduu keenyatu jira mina ilmadaan isaan gama akka ulfaatu hin beeknaa hundi keenyayyuu har'a garuu obboleettiin kan keenya asii erga deemtee ji'a lama keessatti immoo isheen jireenya haadha ofii jijjiiruudhaaf rakkina ishee jijjiiruudhaaf kan deemte haadha koo fayyaan deebi'ee argatteeti kan deemte. Mooji boochaan erginaa waarningina kennaa jira ammaraatiin hammat warri dandeessa waan bira dhaabbaddaa. Onnee barreessaa obboleewwan kan koo onnee barreessaa ishii onnee barreessaa imooji boochaa dhiisaati onnee barreessaa. Innaa wannan jechuu barbaade maanni garaa ji'a 9 baatee harma waggaa 2 hodhee boolii ishii xurii ishii wajjin gangalattee haata akkasitti dadhabdee qoonqoo isaatiif jettee biddeena fuutee walitti galtee min aynat gara jabeenyaa akkamii akka inni garaa jabaatu doonnoo isin hundinuu hubachuu dandeessu. Mucaa kana gargaaraadhaaf waan kadhatamu hin qabu kadhaan barbaachisu. Ishii koomantii tiktaakiin kan keessi jalaa guba uummanni dhaga'uuti. So akka namni kamiyyuu hin gargaara obbolaawwan kan koo biyya ormaa keessa jirtan wal bira dhaabbachuun aadaa keessanii kan biraa birayyuun dhaabbataa jirtu.
kun immoo isin ijoollee mana maadaamii irra rakkoo kun kan ga'e. Giftari nama tokko gaabar riyaala kuma meeqadha Halima kuma saddeet namni tokko kafaluma guyyuun nama waan hin taane irratti waa meeqa baasaa oolu. Rabbi kadeenyatti kennee bakka itti baasanus hin beekanu bara. Mee Halimaa yoo dandeesse lakkoofsa kan koo yoo na dhagaa jiraatte Halimaanii roozii koo akka mucaan kun hin miidhamne wanta itti ni jira. Profaayilii irraa lakkoofsa koo. Wallahi silaa biraan deema garuu isheen Dubaay jirti beektaa. Osoo isheen as jiraatte warra bulkaa ba'anii nan deema bakka isheen jirtu silaa. As hin jirtu bakka hin jirtu. Wallahi miskiina beekaan nam beeka kanaan duratti illee nama wal beekudha isheedhaan baay'ee miskiina kanaan duratti illee maallaqa nyaatamtee Roozii suusu maallaqa nyaatamtee turte na himataa turte. Natu moyitii irratti qabe moyitii hiikkatu moyitii hiikkadhu boossee moyitii hiikkachuun dandeessu amanaa dhageessu qalam jedhi waan hin jedhu haa dhageessu. Halimaa akka nama tokkootti wanta amma deemaa jiru kuni namumti beekaa callisaadha beektonni beekaa callisaadha sitti siqanii waan ta'uu qabu akka ta'uu qabu gochuun hin danda'amu waan ta'eef mi'aan yaada kan koo siifan qoodaa lakkoofsa kan koo piroofaayilii irraa fudhuuti waasaappiidhaan na dubbisi ammoo ashi piroofaayilii koorra jira gadi tuqii jala seenii waasaappii yookiin immoo yookiin teelegiraamiidhaan na dubbisuu dandeessaa waasaappiin na dubbisi akka nama tokkootti yaada. Isa kan kennee ergaaf inboksiidhaan. Innaa siif wantan jechuu barbaade maanni amma haadha akkasitti duute kana bukkee ofii kaattee yeroo kana gabbaatee miidiyaa irratti amma miidiyaa irraa akka yaada kootiitii maanni beektaa mucaan kun achumatti hiriyoonni itti deemanii achumatti mucaa kana irra gaaggaanii boqachiisanii kaanii reeffee haadhaan awwaalamu bakka. Jechuun already wanti kun kaleessa miti kan inni gadi ba'e nutti iyyuu. Eda koo mucaan hospitaalaa yoo hin beeku miti inni nuu edana hin naasuus argaa jirturre waan ta'eef amaan kan jedhamu obboleessa. Walumaa jalatti amaanis haa ta'u yoo barbaadde amaanis na dubbisi yoo keessaanii mee akkam akka gochuu qabnu waliin mari'atamee waan itti deemamu. Amma sila tasgabbaa'uu qabdi isiin tasgabbaa'uu qabdi rooziyyaa akkasitti yoo boossee maraattee of jechuun. Nama tokko nama ofitti qabeellee jedhu qabdu mana madaamu ammallee kushiinaa madaamii keessan ciisaan jira naan jette wallaahi billahi. Maaliif ta'uu danda'e maadaamiinis gaafatamteetti maadaamiin sunis maal jettee ofiisitii biyya hin jirtu maadaamiin suni biyya sana waan bakka sana hin jirreef dhimma biraatiif gara biraa deemtee waan jirtuudhaa fi ammaa fi wanni akkanaa itti himamuu hin qabu ture. Isin immoo erga itti himtanii erga dhageessiftanii ani isin amma waan itti kennitee deemte ilmoo ofii mana ofiitti kennitee deemuu dandeenya. Nan deebi'a nan nufaa. Ilame maadaamiin tun biyyarra na fiddeen jirtu beeki biiroo na fudhatte asitti malee na haadhatti na fidde tun nama qayyartee kennuuf hin dandeetti. Ani bilbila isiisii kenna namichi na fide sun dhufee na fuudhuu hin danda'a inni na baasuu hin danda'a. Argitanii maadaamii eeguun gaafa. Akkas taanaan immoo miidiyaan ammas taanaan ammaanni isaan dubbannaa isaan akka dubbatamuu fi namoota dubbachuu danda'anii wajjiniin waan kana keessaanii sheeritti gochuutu gaariidha. Ati asirra teessee miidiyaa irratti obboleettii hankoo eda bo'aa bultee hadha bo'aa bultee haadha kan kee akkasitti awwaalamtee akkasitti ajjeefamtee madaa sana bukkee ati jechuudha. Haadha kee wajjin teessee rooziin nan beeka rooziin sii jettee maanneem akka ati karaa ittiin gargaaramtu isiin kara kamiin jettee suuraa kan maxxansitee maal godhaarti isiin si deeggaruudhaaf cinqamaa jirti isiin waan itti mul'ate godhaa jirti waan itti mul'ate godhaa jirti. Keessuun bar dubbiseen hin dure bar waliin haasaa ture har'a guyyaa. Yaa akkasii Halimaa koo obsii gabdoobsa siifaa kennu. Haala kamiin achi bahuu dandeessaa namicha isa fide sanaan immoo mi'a Majira Mubaarakittis keessaan hin bilbillaa. Namoonni kan biraas immoo viidiyoo kan kee argaa jiru sagalee kana dhagaa jiru eessa jirta obboleettii koo jedhanii keessaan si dubbisanii ati ofiitti deemuu hin dandeessu abbaa qabeenyummaa jira dhageettii qabaachuu jira ati beekuu hin dandeessu jiratu beeka taanii dhagaa jiru si argaa jiru sitti deemanii si dubbisanii haala kamiin achi keessaa si baasuu akka danda'amu nama si geesse sanatti boota iddoo nama si geessan bira deemanii haasofsiisanii si baasuu danda'u. Kana caalaa miidiyaa irra teessee ani akka